Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii Oromoo Ramadaana guyyaa shanaffaa keessa Baabbile dhufnee uumama rabbii kana daawwannee jirra. Dhagaa kana kan uumamaan wal gubbaa taa'u kana waan namni akka wal gubbaa kaa'e fakkaata. Qoree jechuudha. Hayili Sallaaseen isuma kana niin jiisa jee wal gubbaa hin buusa jee dadhabee firaa dhiisa jedhanii. Hayili Sallaasee jechuun waa balleessuu malee waa tolchuu hin beeku. Nama akkasii ture jechuudha. Kanaafuu wanni akkanaa kun dhaloota dhaloota dabaruu qaba. Subhaanallah ammas dandeettii rabbiitis as keessa sirriitti tafakkur goota. Tafakkura ajaa'ibaati. Kanaafuu waan bareedaadha. Hedduu nama ajaa'ibaa as kottaa daawwadhaa warri hin dhufinis hedduu bareedaadha isin jaa bakka kuni. Mee akkanuma laala gaara. Kunoo kana dhagaan akkanaa kun as hedduu hedduudha. Gama kanaas numa jira. Gama kanaas ni jira. Garuu kun ka ajaa'ibaati jechuudha dhagaa kanneen keessa. Hundarra isa kana akka ajaa'ibaati. Kana wallaalaa isa kana akka ajaa'ibaati. Kun guututti isa kanarra hin gaggayu. Amma yoo akkanatti asiin achi jenne sunoo asis ni jira. Koo kana isin daha. Kunoo asis ni jira. Kun maal fakkaata wanta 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 wayii fakkaata. Kun ammoo uumamaan adda jechuudha. Akkas. Kunoo kana uumamni rabbiiti tafakkura subhaanallaa jaa as dhufaa daawwadhaa warri Oromiyaa jiru. Innichi jiru sunis jechuudha inni sunis xiqqoo malee akkuma isa saniiti. Ammoo kanaatu irra bareeda jechuudha isa kana. Isa kana irra bareedaadha. Kanarra waan ajaa'ibaati boo. Akkasi Oromoo turtii gaarii nagayaan turaan isin jaa. Rabbi fiichaan isin jaaladha galatoomaa.